Akbar! Dhufutti jirani, Allahu Akbar! Maashaallah, gaa ijoolleen dhufutti jirani, dhufaati jiran, toora irratti argaman, dhufaa jiran, dhufaa jiran. Takbiirtaan teessan ol nu kaasutti hin jirtu. Kanaafuu takbiirtaan barbaachistuun je'amuu qabdii jechuun jiran. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dhufanii nu biratti argamanii jiran gaa, akka keessanii fi miti, akkuma keenyaa fi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillaahi jennee jalqaba waa maraa. Alhamdulillaahi Rabbii uumaa maraa kan itti nu gahe qophii guyyaa har'aa. Baga nu geessanii kan dhalaa fi dhiiraa, kan xiqqaa fi guddaa, dardaraa fi shamaraa, kan xiqqaa fi guddaa, dardaraa fi shamaraa. Keessummoonni keenyaas kanneen as jirtanii, keessummoonni keenyaas sheekanii fi ulamaan, baga nuuf dhuftanii, ashama ashama. Barsiisonni keenyaas hedduu galatoomaa. Kanneen nuuf rakkattan galgalaaf ganamaa, galanni kan keessan wallaahi firdoosumaa, galanni kan keessan wallaahi firdoosumaa. Haadhaaf abbaan keenyaa warreen as jirtanii, nu barsiisuuf jecha hedduu rakkattanii, firii keenya arguuf baay'ee cinqamtanii, kunoo dhufe guyyaa kan eegaa turtanii. Eebbifamuu keenyaaf baga gammaddanii, eebbifamuu keenyaaf baga gammaddanii. Akkas akkas jennee ammaas deebinee qophii xiqqoo takka qabannee dhiyaannee, waa'ee markazaarraa dubbachuu qabannee, yaadama keenyaa ibsachuuf dhiyaannee, walaloon ibsachuuf yaadachiisa goonee, hamma dhuma qophii nu wajjin jiraadha nu isin gaafanne, hamma dhuma qophii nu wajjin jiraadha nu isin gaafanne. Kan nuti dubbannu waa'ee markazaati. Yaa madda jiruudha markazul hayaati. Rabbiin nuuf si kenne galmaa jiruudhaati. Kan inni barsiisu Qur'aana Rabbiiti. Kottuutii baradhu akhi ati sufti. Kottuutii baradhu akhi ati sufti. Alhayaat, alhayaat, namni jiruudha jechuudha. Namni jiruu baay'eedha sanii miti isinii kan zilmi fi haasinaaf qophanii kanarraa walaba dhagahi gurraanii. Asaasni siidhaa shahaadaa lamaanii, takkaa dabarsisti hadisaa Quraanii, tawhidaa fi fiqhii ibsiidhaa seenaanii, murtuu Quraanaati alhayaat alqaanii, murtuu Quraanaati alhayaat alqaanii. Barnoonni bu'uura jiruu ilma namaati. Keessaafuu Qur'aanni ni'maa jiruudhaati. Isaatu sifaayaa jiruu ta'e keessatti ragaadha siif bahaa guyyaa qiyaamaati. Asaasa jiruudhaa keessatti bartaati. Kottutii baradhu markazul hayaati. Kan itti argamus ganda Guggubaati, kan itti argamus ganda Guggubaati. Wahii Quraana qofa kan inni barsiisu, aqiidaa tawhiida takka illee hambisu, hifzi Quraanaa fi tilaawaa barsiisu. Daa'imman xixiqqoo haalaan leenjisu, kan Quraana fixees asuma ibsu, kan xiqqaa fi guddaa tokko addaan baasu, kan xiqqaa fi guddaa tokko addaan baasu. Qur'aana jechuun kalaama Rabbiiti. Jecha caaluu waa hunda keessatti. Ajris 10 qaba harfii takka irratti. Tijaaraadha jechuudha dhagahi gurratti. Abbaa qabeenyaati ganda lachuutitti. Isaanii milkooytaa duniyaaf akhiratti. Baradhuu barsiisi kitaaba haqaati. Baradhuu barsiisi kitaaba haqaati. Eenyutu yaada seenaa kanaa keessaa warroottan qaalii nuuroonnoo keessaa, seenaa siyaasaa seenota kaleessaa, sahaabota nabii eenyu si qixxeessaa, sahaabota nabii eenyu si qixxeessaa? Maaliif hin qorannee seenaatu yaadannee, Umarii fi Hamzaa fakkeenya godhannee, yookaan fituuf tahan akka hin taane, roorroo roorroo olii kan hin dagatamne irra raawwatamee dhalaaf jiran jenne, seenaa isaanii sanaa akka hin daganne, seenaa isaanii sanaa. Sahaabonni Rasuulaa diiniidhaaf du'anii seenaa hin dagatamne nuufis dabarsanii, akka irraa barannus karaa nuuf bananii, dhiigaaf lubbuu isaanii irra wareeganii, beelaa fi dheebuudhaas obsaan dabarsanii, wareegama miidhaa seenaa nuuf bahanii, wareegama miidhaa seenaa nuuf bahanii. Yaa hawaasa keenya, yaa abbootii biyya kan as jirtan hundi, qalbiin na dhagaya. Markazul hayaat dhaamsa isiniif kaaya. Qur'aana barsiisaa, aqiidaaf tarbiyaa kottuutii bar. Yaa Rabbi guddisii markaz hayaat kiyya, yaa Rabbi guddisii markaz hayaat kiyya. Obbolaa Islaamaa, na dhagahamatti kan irraa dubbadhu hayaa Islaamaati. Hayaa qabaachuun baruun cinaa imaanaati. Usmaan haa fudhannu akka fakkeenyaatti, khaliifaa sadaffaa soddaa Rasuulaati. Hayaa qabaachuusaa waan hunda. Xiqqaa guddaan namaa irraa qaanfataati. Namaan hoo maal jettaa hattaa maleekaatti. Uumaan Rabbii hundi isarraa qaanfatti. Uumaan Rabbii hundi isarraa qaanfatti. Wahi isa qofaa hedduudhaatu dabre, diin kana fiduuf warri saaqe curre, bahaaf seensa hundaa tokkummaan wal jaare, kan akka Hamzaa faa ka akka Culuulle, kan akka Umar faa daddafaa bilille, silaa jiraatanii zamana ammaallee, haqni diin hundinuu bakka isaatti gale, haqni diin hundinuu bakka isaatti gale. Allah by fan marki fadaari Muhammad by fan ወደ እስላም ተጣሪ እስላም ባይሆን ዲንና እምነቴ ፍዳን ይሆንለት አባቴ እናቴ። አቂዳና ተውሂድ ሸሃደተይን ሰላት ዑምራ የሐጅ ጉዞ ጾምና ሰላት አላህን ብቻነት የመመልኪያው ቤት። የማይሰለች መስጫ የአላህ ንግግር፣ አይን፣ ጆሮ፣ ልብ፣ እጅና ሁለት እግር እንዳለ ሰው ቆሞ የሚለግስ ምክር። የካፊር አስጠንቃቂ የሙሚን አብሳሪ የቅርቡን አሳይቶ የሩቁን ነጋሪ የአላህ ቁርአን ነው እውነተኛ መካሪ፣ የልቡን መስታወት ራስ መመልከቻ ከፊቱም በኋላ የማይመጣለት አቻ፣ ከፊትም በኋላም የማይመጣለት አቻ። ቁርአን ለዘላለም አይሰለችም ፍጹም ቢሰጥም ሰላም ቢሆን ስናዎች መልካም ሲናገር፣ ሰላም የፈጠነ ፍቅር በማስተማር፣ ሰላም በፈጠነ ፍቅር በማስተማር። Jayha ati bar. Wallahi ati. Qophiin keenyaas hedduu. የቀለም ዘር ቋንቋ በብሔረሰብ በኩል የሰውን ልጅ የዳኘ በፍትህ በኩል፣ ሴት ይል ዳያቄ ቆሞለት ጥብቅና፣ እንዴት እናዝንለት ለዲናችን እስልምና። አላህ ያግራለን የሰሃቦች ጎዳና፣ ኑራችን ይሆን በነቢዩ ሱና፣ ኑራችን ይሆን በነቢዩ ሱና። Egaa obbolaa koo kanatti sabatti dhaamsa keenyaa illee walaloo keessatti kan hubachuu qabdan yookaan koomatti dhaamsa keenya kana dhagahuudhaan itti dalaguudhaan hundii dandeetti ilmaan barsiifadhu amma yeroon keetti eegaadhaa jira markabni saayaatti galgalaa ganama ganaa. Ahoo ganaa jechuudha. Alhamdulillahi rabbi shukrii, alhamdulillahi rabbi shukrii. We ask, He gives. We cry, He listens. We sin, He forgives. We repent, He accepts. We knock, He opens. We attend, He welcomes. We request, He gives. We question, He solves. We ask, He grants. Everything we do is about us, and everything He does is about us. So which of Allah's favorites can win? Subhanallah. Qophii keenyaas finnee umurii juhaanii dhaamsa keenya hundaa asumaan ibsannee, hadaraa hadaraa akka hin lakkisne, dubbiin jabduun tana akka hin daganne, ilmaan keessa waliin maaliif hin baranne, huwa kalaamullah akka hin daganne, huwa kalaamullah akka hin daganne. Rabbiin nuuf laaffisee barachuu isaati. Guyyaa qiyaamaa ragaa siif bahaati. Ragaa siif bahaa barachuu isteeti. Kanaafuu jabaadhaa hawaasni. Kanaafuu jabaadhaa musliimoonni marti. Nutis deemna mana keetti nagaa nuuf tura hanga wal garuutti. Walaloo dhuma malee qophiin hedduu gana. Akka nu hordoftan dhumaan daawwannaa ijoollee babbareedduu hedduu eebbisnaa, ijoollee akkaan beektu hifzi quraanaa biqiltuu lannataas walumaan eebbisnaa. Congratulation irra deddeebinaa, alfa alfa mabruk, gamasii gamana akka nu hordoftan ammaas daawwannaa, akka nu hordoftan ammaas daawwannaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa الله أكبر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Hayyeegaa isinis nagahaan nuuf turaa jennaani. Isinis nagaan nu galaa jennaanii kanatti asee sagantaan gaa sagantaa ajaa'ibaati. Nama yeroo dheeraaf eegaa jirru, daa'ii beekamaa reefuun tanaa maqaa isaanii dha'uudhaaf yaalii kabajamaaf jaalatamaa munashida keenya Abdurrahmaan Hussein bakka jiran irraa takbiirtaan ol kaasaa kara madraka.